ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን፣ እንደምን ሰንብታችኋል? ሰላምታችን ከያላችሁበት ይድረሳችሁ እያልን ይህ በየሳምንቱ አርብ ተዘጋጅቶ የሚቀርብላችሁ የሰይፈ ነበልባል የሬዲዮ ፕሮግራም ነው። እነሆ ታዲያ ፕሮግራማችንን ለማድመጥ እንዲያመቻችሁ ከወዲሁ እናስተዋውቃችኋለን። ቀዳሚው ዜና ይሆናል። ከዜና በመቀጠል በዳላስ ቴክሳስ የሆቦ ቀን አከባበርን ሙሉ ፕሮግራም ይኖረናል። እንዲሁም ሙዚቃዎች አሉ። እስከ ፕሮግራማችን ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን ቆዩ። Ani nani jechuu barbaadu waan na gabaabdu. Maatiin barii ka'ee gaafatamaa tattaafatuu fi hin qabne yeroo hundaa ni beela. Biyyi jagna lubbuusaa isaaf kennu hin qabne yeroo hundaa garba. Biyyoonni amma lafa kanarra jiran nuti arginu warri abbaan fedhe akka fedhetti itti roorrisu waraanatu isaan hir'ate. Diinni ufii akka amma nuti argaa jirru akka jagnoonni keenya nu barsiisanitti waraanni ni beela'aa, ni dheebotaa, ni dadhabaa, dhumarratti diina isaa mormarraa buusuufidha. Yoo kana godhame malee haati ufii fi abbaan ufii safuun argatu. Goototi keenya kan nu barsiisan bakka amma isaan nu geessisantu jira. Bakki nu hafe immoo ni jira jechuudha. ሰላም ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምን ውላችኋል? ዜና እናሰማለን። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ልዩ ኃይል በወያኔ ጦር ላይ የማያዳግም እርምጃ ወሰደ። ጥር 9 2013 ዓ.ም በአዲስ አበባ ከተማ ቦሌ ክፍለ ከተማ ቀበሌ 11 ልዩ ስሙ ጋራ በተባለ ቦታ ላይ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሰራዊት ከምሽቱ 9 ሰዓት በሰነዘረው ጥቃት አጋዚን እየተባለ የሚጠራው የወያኔ ሰራዊት ላይ ክፉኛ አቁስሎ 3ን ገሏል። በዚህ ጥቃት ከተገደሉት መካከል የአጋዚን ጦር አባላት መካከል መቶ አለቃ ተመስገን ድርሻዬ በመኮንን ደረጃ እንደሚገኙበት ኦነግ ገልጿል። አምባገነን የወያኔ ስርዓት ከኦሮሚያ ለቆ እስከሚወጣ ድረስ ጥቃቱን አጠናክሮ እንደሚቀጥል የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አሳውቋል። ወትሮኑ ሁሉ ነገር ለአንድ ፓርቲ ጥቅምና ፍላጎት የሚሰራው ወያኔ የበኩር ልጆች የሆኑትን የትግራይ ተወላጆች የመኮንን ማዕረግ ያላቸውን በሰላም አስከባሪነት ወደ ዳርፉር ሱዳን መላኩ ተገለጸ። እነዚህ 18 የወያኔ ቀለም መኮንን ማዕረግ ያላቸው በረሃ መጣሽ የወያኔ ፌዴራል ፖሊስ አባላትና ገዳይ መሆናቸው ተገልጿል። ራሳቸውን በገንዘብ እንዲያደራጁ በማለት በሰላም አስከባሪነት ወደ ዳርፉር ሱዳን መላካቸው የሰላም አስከባሪ ደሞዙን ጥቅማ ጥቅም እንዲከፈላቸውና እንዲጠቀሙ ራሳቸውን እንዲደጉሙ ታስቦ እንደሆነ አንዳንድ ተንታኞች ይገልጻሉ። ወያኔ ዛሬም የአንድ በላይ ዘርነትን አንግሶ በሰራዊት ውስጥ መካከል መከፋፈል እንዲነግስ ሆን ብሎ እያደረገ እንዳለ አንዳንድ ተንታኞች ገልጸዋል። በደቡብ አፍሪካ እየተካሄደ ያለውን የአፍሪካ ዋንጫ ላይ የኢትዮጵያና ዛምቢያ ግጥሚያ በሚካሄድበት ዕለት በርካታ የኦሮሞ ተወላጆች ጨዋታው በሚካሄድበት ስታዲየም በመገኘት አጋጣሚውን ተጠቅመው የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ባንዲራ እንዲውለበለብ ተደርጓል። በስታዲየሙ የከተቱት በርካታ ጋዜጠኞች ታላላቅ የፕሮግራም ስርጭቶችን ይህንን ጨዋታ ለመዘገብ የተገኙ ጋዜጠኞች የቀጥታ ስርጭት ፕሮግራሙን እየተካሄደ ባለበት ሰዓት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሰንደቅ ዓላማ በቀጥታ ሲታይ እንደነበረ ለማወቅ ተችሏል። ጉዳዩን ለማጣራት ወደ አካባቢው ደውለን ሊሳካልን እንዳልቻለ እንገልጻለን። ተከታትለን እናቀርባለን። ዳላስ ቴክሳስ January 19 2013 የሆቦ ቀን በጋርላንድ ቴክሳስ የስብሰባ አዳራሽ በደመቀ ሁኔታ ተከበረ። ቁጥሩ በርከት ያለ የኦሮሞ ተወላጆች በተገኙበት የስብሰባ አዳራሽ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ቀን በደመቀ ሁኔታ ተከብሯል። በርካታ የኦሮሞ ተወላጆች ከዚህ በኋላ ከኦሮሞ ነጻነት ግንባር ጎን አብሮ ሊቆሙና አብረውን ለመስራት እንዳሰቡ ገልጸዋል። ከዚህ በፊት ከ10 ዓመት በፊት ተለያይቶ የነበሩት ሁለት የኦሮሞ ድርጅቶች ወደ አንድነት መጥተው ሁለት ኦሮሞ ፓርቲ የለም፣ አንድ የኦሮሞ ፓርቲ ይገኛል ከዚህ በኋላ በማለት ገልጸዋል። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ከየት ተነስቶ እስካሁን ያለበትን የስብሰባ ውስጥ የተገኙ አንዳንድ የኦሮሞ ተወላጆች እንዲህ ሲሉ ገልጸውታል። Haala gaafa sagalee kudhan jalqabanii sun odoo hin taane sadarkaa biraarra jira. Lakkuun qabsoon tun amma jabaatetti sadarkaa murteessarra gahuuf deemaa jirtuuni haqara qabsoo hidhannoo waraana bilisummaa Oromoo saniin jechaa jira beekadha. Acuucallee nammaachaa jirti saniin jedha. Miidhallee nammaachaa jirti. Duutillee nama hammaachaa jirti. Waan tokko akka isaan hubattan kan barbaadu ምንም እስራትና እንግልት ቢበረክት የኦሮሞ ትግል ወደ ኋላ አይመለስም ያሉት እኚህ ተናጋሪ በአሁን ሰዓት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር በፊት ከነበረበት ከፍ ብሎ እርምጃ እየወሰደ ይገኛል። የወገኑን ደም ለመመለስ ስም ሰይሞ ጥቃት እየፈጸመ የወገኑን ደም እየመለሰ እንደሚገኝ ስብሰባው ላይ የተገኙት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ደጋፊዎች ገልጸዋል። ሙሉን ዝግጅት ከዜናው በኋላ ይዘን እንቀርባለን። ዜናው በዚያ በቃ። መልካም ቆይታ ከቀሪው ፕሮግራማችን ጋር። Nam kudha shan malee. Jaallan keenya mana makeenya Beekama fudhanne Kuusabaaf seenne Akkumaan keenya Sodaan baafanna Jaallan keenya mana makeenya. Arraan tana walit deebinee caayaa tokko jala waliin taa'uudhaaf hedduu gammachuu haganan ja'amneetu na dhagamee jira. Kanaafuu baga waliin gammanneen isiniin ja'a. Gaariidha kanatti aansee guyyaan har'aa kuni guyyaa waraana bilisummaa Oromoodha itti kabajamu. Guyyaan kuni jaarraa bara 1998 irraa eegalee dura 73 irraa guyyaa Elemoo Qilxuu qawweedha irraa kaafnee kan guyyaa har'aa tana kabajne. Ammoo guyyaan kun guyyaan har'aa kan gartee kabajamuu eegale 1980 waraanni bilisummaa Oromoo karaa hundaan Soomaaleenis itti duulee dargiilleen itti duulee bakka hedduudhaan duula karaa hedduu keessa dabree guyyaa kana guyyaa kanarraa 1980 waraanni bilisummaa Oromoo baha Oromiyaatti dirree bakka eelaa ejaamtutti bakka hundarraa walitti dhufuudhaan guyyaa kana guyyaan kun kabajamee jechuudha. Gabaabdutti guyyaa sanirraa ka'ee haga guyyaa har'a geenyutti guyyaa san waraana bilisummaa Oromootu kabajatee har'a uummanni Oromoo biyya hunda biyya keessaa biyya alaas guutumattu uummanni Oromoodha guyyaa kana kabajachaa jira jechuudha. Kanaaf guyyaa kana gaa waa'ee warreen gartee waraana turan nu keessatti argamanii ani wanniin irraa ibsinii ibsuu kanuma hayyeegaa kan warra itti aanu itti dhufa karaa kootiin guyyaan kun kana fakkaata nagaan naa jiraadha. Barri kun naaf bara jireenya kiyyaati. Bara naaf gammachuuti. Saba Oromoo hundaaf boqonnaa haaree ceene je'eetiin yaada. Arraan tana waan dabreerraa baranii waan fuuldura keenya jiru guddaa ammoo hubatanii hayyoonni keenya wal jidduu rakkinni ture san dhiphisanii rakkina jiru san qalanii arra gabrummaa nurra turte tana waan hin taane wal qabnee taa'uu keenyaaf badiidha jaanii beekuunu qabsoo takkaa beekaa Oromoo. Kanaaf waan guddaa dalagame yeroo gabaabduu tana keessatti waan cimtuu dalagame wanni cimtuun dhalli Oromoo haa barcuma adda addarra taa'u barcuma takka nuu deebi'e. Diinaaf rifaatu nuuf gammachuu. Kanaaf sabni Oromoo akka saba tokkotti bilisoomuu qaba. Ni bilisoomna ammoo waboon ture dur arraaf ammoo hawaasa. Guyyaa waboo kun wanni kabajameef duula sadiin nurratti duulame. Duula sadiitu ABO dhabamsiisuuf duulame. Duulli sadeen dargii Somaalee keessatti ammas rakkina qabsoo. Duula bobbaa sadeen adda bobbahamte tana kan ayfelloo jeeti rakkinumarraan tana nu mudate kanaan nurraa buqqa'e. Duuba bobbaan bakka bakkaa bobbaate wal qunnamtii dhabde. Asasaa mitii jeen nurra baname wal qunnamtiin dhabamte. Hoggaa tokko booda waraanni adda bilisummaa Oromoo bara 81 wal arkee amajjii guyyaa tokko guyyaa waboo je'ee kaayyatee sanirraa kabajama seenaan isaa. Yeroo walgaytii amajjii guyyaa tokko kabajnu kana waan dabre lola irratti injifannoo argamte. Dadhabina argame. Goota guyyaa waan hoggaa dabre keessa maal dalayne jennee ittiif qeeynu guyyaa maal hoggaa dhufu hoo maal cimina maal garsiifna diina irratti tooftaa akkamiin jijjiirree lollaa garsiifnu jechuudha. Kanaaf amajjiin takka waan baay'ee waan hedduu uummata Oromoo keessatti keessattuu waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti kabajama. Waraanni adda bilisummaa Oromoo bakka gabaabduu bakka xiqqoo takka kabajamaa ture. Arra guutuu yuunivarsiitiitii fi guutuu duniyaa gubbatti heerri guyyaa san rakkinni guyyaa sanii gammachuu tahee duniyaa gubbatti guyyaa waboo kun kabajamaa jira jechuudha. Wanni kabajamuuf kanaaf. Haalli itti kabajamus namni tokko yeroo deemu karoora itti deemu qaba, karoora itti qeequ qaba, karoora itti sirreeffatu qaba. Sadarkaa tanaan dhaabni kun as gahee Oromummaa jechuun duniyaa irratti mul'atte. Oromummaa jechuun sadarkaa tanatti qabsoon uummata Oromoo wareegama qaalii san kafalanii hayyoonni keenya handhume dhumee hambaan hangi haftellee hin jirti. Kaayoon san bakkuma jirti. Kanaaf haalli qabsoo keessatti nama mudatu hedduudha. Beelaa jira, dheebotu jira, waa tana jeeni mujaallan madaa'uu jira san hunda ciniinfataniiti warri isinarraa asirratti agartan kun bakka san namni dhaqee guyyaa tokko beeku hedduu na dhaga'ama bakka tana yeroon tuqu imimmaaniin na hudha. Yeroo amni sirroobe hafeestaalan harkan nyaata kee qawweeteet irra jira. Qabsoon Oromoo ifitti hirkannoo saba isaa madda isaati. Ummatuma qabsaa'u san irratti hirkateeti qabsaa'u malee saba biroo gosa biroo ganda biroo ergifannaa ergifateeti miti. Qabsoo fira hin qabne Oromoon. Sabni Oromoo fira hin qabu wal malee walii keenya malee fira hin qabne. Qabsoonis akkasii beekuu qabna. Garuu saba guddaa saba salphina jala jiru Afrikaa keessaa saba Oromooti. Habaayinaan guddaa hagabrummaan ammoo hoonga hin qabne irra jirtu saba Oromooti. Maaltu kun nu godhe? Jaarmaa dhabu, murannoo dhabu. Saba xiqqaatu jaaramee saba guddaa kana gabroomsaa jira. Arra dhiiraa dhalaan jenne dargaggoo shamarran hin jenne ibjaarree yookaan waan abbaa biyyaa san tahuu dhabnuuf hin jirtu. Murteessaan jaarmaya murannoo Oromiyaa Itoophiyaatti itti dhufe malee Itoophiyaan Oromiyaa irratti hin dhufne garaa keenyatti himu. Itoophiyaan nurra dhufte malee nuti itti hin dhayne. Ganda keenya irra qalamaa jira. Ganda keenya irratti ijoolleen teenya barata dheengadda riidiyoo Ameerikaa yoo dhaggeeffatan dhakaan ijoollee teenya tumaa ajjeesaa jira. Jaran wanni nurratti hin tahin hin jirtu. Wanni dhala Oromoo kanarratti hin tahin takkallee hin jirtu. Gara jabeenyi hamaan dhala Oromoo irratti hin gaggeeffamin hin jiru. Kanaaf jaarmayni dhaaba ifii utubanii waraana keenya hidhannoo guunnee lollee lolchiifnee bakka barbaachisaa tahetti za'aa 24 diinni nurratti yoo dalage za'aa 48 gabrummaa jala jirraa dalaguu qabna hojjechuus qabna. Mee biyya tana dhuftanii biyya gaarii jennee dhufne Oromiyaa geessi tabonaa ganni bifti isii qilleensi isii takka biyyuma ifiitu biyya ifiiti bittiti ambiyti namaa biyyaa miti biyya nuu ta'uun teessu. Garuu gaafa Afrikaa keessaa dhalli Oromoo duguuggaa shanyiitu irra dhufu jira nurra deemaa jira. Gocha adda addaatiin damni adda addaa nurra geggeeffamaa jira. Kana jalaa bahuudhaaf qabsaa'uudha furmaanne. Guyyatti qarshii takka yeroo deemtan saaxina bitadhaati mee qarshii takka guyyatti achi darbaa gad baatii qarshii 30 taati. Bakka irratti san itti guutame ifir Oromummaa keessa kaan lubbuu kenne nuti maal kennuu qabnaas beekuu qabda. Arra haalli Oromiyaa keessa jiru haala fokkisaa. Sabootii biicuu dhihaan bahaan kibbaan nurra jaaraa jira. Hawwan keenya qaqqalaa jira. Dheengadda naannoo Booranarraa 30,000 bakka irraa buqqaase. Ha buqqaase ammoo Somaaleedha jammalee Tibbeelleef maaliif buqqaase? Arraan tana Harargee nammeeqa buqqaase? Hawwan waliin fixan ibiddan waliin guban. Dabri gama Jabuutiitiin dhiisaan karaa diidaa kana maal godhaa jiran? Bilishaangul maal godhaa jiran? Borommoo Shawaan nutti as dhufan ifaati moo maal jeetachi nutti as cabse. Kun hundi han godhameef akka Oromoon qoree hadaamii cinaa jirtu taganamuu boochuu nu godhuuf dhala Oromoo kanarra diina jaaru jira. Nagaan hin deemuun hubachiisu isaati. Nagaa haa kunnuun ammoo nuti if jaarree yoo if qindeessine qofa. Rakkinni sana achi gargaaruu miti. Waboo cimsinee aradda araddatti ibiddi akka shidamu godhuu qabna. Tana garaa keessaniif hima. Seenaa jalaan baanu tokkoon tokkoo keenya. Oromummaa hanga himannutti seenaa jalaa akkam baane beekuu qabna. Maa salphannee teenya. Ulfina bar wareega maleen harkatani. Kabajaa wareega maleen harkatani. Oromummaan maandeeta Oromummaatiin yoo inni yeroo as nu fidde gootawwan meeqa irratti harkaanfannee tas dhufne beekaa. Arra duniyaa irratti nu beeksise kana meeqaan tamii dhumee as nu fide. Kanaaf nuti manguddoota keenya hayyoota keenya dhaaba keenya jala dhaabbannee maal dalaydan akkam godhu jirtan jechuudhaaf nuti qabeenyaan bira dhaabbachuu qabna. Hidhannoo guutuu qabna. Dhiyaana hidhannootis guutuu qabna. Kanaaf jabaannee dalaguu qabna. Waan dandeenyuun waan agarreen karaa intarneetaa waan agarrees odeessa facaasuu qabna. Soba nurratti olola facaasaa bahe. Abaa'oon asitti nama gubdee abaa'oon akkana godhe dhugaa keenya immoo nuti warrummaan baratee facaasuu hin dandeenye. Yaa Oromoo akka kanaan duuti arraa caaluu irratti eegu, arraa adeeroo irratti eegu, arra kiingi durratti eegu boru mana kiyya akka dhodhooytee seentii beekuu qabna tokkeen tokkee keenya. Nuti saba guddaa saba qabeenya badhaasaa badhaadhaa qabu saba waan takka duniyaa irraa hin barbaanne. Arra garuu qabeenya keenya sanii deebi'ee ilmaan keenya ficcisiisaa jira nuti baqannee dhufne. Dheessinee dhufne isin dura gizeen dhaabbadhu qaanyii takka naf fakkaata. Dachii bareedduu sanirraa deemuu fayyaaf. Qaanyii takka naf fakkaata hidhannoo hidhadhee as dhufee isin dura dhaabbadhee gizeen haasa'u. Sodaattuudha dhugaadha. Silaan sodaattuu ta'uu baadhe achumatti hin bombii fiixee bakkuma tiyya deebi'ee bakkaan gaadha galmaan gaadha. Garuu arrallee dadhabeen jiru. Hifadheen jiru. Dadhabees hin hifannes. Hoggaa 17 hidhameerra eegaan as dhufe haalaan harkeen na rifachiise. Ammoo abdii naa kenne barri haareenyi. Abdii guddaa naa kenne. Kanaafuu ilmaan Oromoo mee haa jaaramnu. Dargaggoon akka dargaggootti maal godhaa jirraa haa if gaafannu haa if qeeynu. An bilisummaan fedha. Bilisummaa isin hin agarre haga xiqqaa agartan 91. Garuu an jireenya kiyya ijoollummaarraa ka'ee bilisummaan hin guddadhe. Bilisummaan hin as ga'e dachii bilisoomte keessatti hin guddadhe. Bilisummaan baay'ee mi'ooytuudha. Hedduu namatti tolti. Bilisummaan hedduu namatti tolti. Namni arraan tan Ameerikaa akka fedhanitti dubbatan jaan. Heeraa seerri borutti buluu teenyu san hedduu sitti tola. Galaasaa jilboo bira dhaabbadhe waan kanaan fedha kanaan fedhaan jaan. Wanni kun maaf ta'e jeetiin gaafadhe. Intala abbaa biyyaati bilisummaan qaba. Bilisummaa tan harkanne mee manguddoota keenyallee qabrii isaanii biyyarratti haa goonu. Qabrii teenya biyyarra nu godha keessattuu dargaggoo fi shamarran hedduu dhuftan har'aan tana. Isinirraa eeggamarra qabsoon. Haa qabsoo finiinsu isin haa biyyaan wali hidhatee qeyroo biyya keessaa jirtu wali hidhatee iyyee iyya dabarsu isin. Har'a maal godhaa jirra? Kanaaf waan na dhaggeeffattaniif galatooma garuu imaanaan isinii kennu qabsoon ganaadha. Namni amata 40tti eenyummaan isaa duniyaarra beekamte Oromoo malee hin jirtu. Oromoon garuu fincila dhiifteetii miti. Fincila abbootii teenyaa ta dur taraayya irraan qabee tabaala irraan qabee fincila san hunda. San hundinuu jaarmee dhabaan bakka dhabe. Arra jaarmee qabna jaarmee keenya bira dhaabbannee uummata Oromootiif bu'aa haa buufnu. Abbaa lafeen teenya bilisa taate haa ciiftu. Haa agarsiifnu akka bilisoomuu dandeenyu. Saba bilisoomuu qabu sabni keenya. Maan bilisoomne? Itoophiyaa eenyu jiraachise? Eenyutu Ingiliz baase biyya? Goota Oromooti. Namaaf maaf dalayna ifiifaa dalagannu. Itoophiyaa sanuma jiraachise bara Oromoodha. Isaanumaan deebi'anii nu arrabsan malee. Gootummaa teenya nuun quudhanii Haayila Sillaas seenaa narra isinii dubbise. Eessaa baqatee deebise. Silaa gaafa san gamna nuu ta'ee nu deebisuu baate Habashaan nurratti waartu. Gootummaa teenya sanillee nuun quudhan. Gootummaa teenya sanillee nuun quudhan. Garuu jarri dabeessa. Jarri hayyummaas hin qabu dabeessa. Bitamaa keenyaa ni cabnee as ga'e. Goobanaa keenyaatu nu gurguree asiin nu ga'e. Hokkoo hokkoon baasan janiiti. Kaan damiina godhanii kaan maarree waraarii godhaniiti isaaniin nu cabsanii isaan mala gaafatanii akkaataa itti cabnu nu godhe. Kana jalaa bilisa taane arra walirra dirmannee salphina jalaa haa baanu. Salphina jala jirra salphina jalaa haa baanu. Qaanyii guddoo keessa jirra qaanyii guddoo tana keessa haa baanu. Maal naan jee baddannoo yeroo seenu adeeroo beekaa gaara mul'ataatiin naas seenu. Alaabaan Amaaraatii fi alaabaan Oromoo wal cinaa dhaabbachuu qabdii naan jee. Burqaa tirtiraa lollees numaan dabre. Deemii naan jee jarree gootummaa dhiira dhalaa teessaniitii miti ta dhiira teessaniitu hanga deeraatii naan jee. Dhiira teessanii miti Dhalaa teessanii miti dhiirti teessanuu hanga dheeraatiin naan jee. Hayyee hanga dheeraatiin jeen ta dhiira teenyaa agartee duuba ta dhalaa teenyaa tana agartaan jeen. An xibaba uffadheen baanee namichi san xibaba uffateeti raammisiin bahee qotee bulaan mataa irraa muree mataa naa fide. Injifadhee. Gootummaan jaraa hangas takka. Siigalee? Anuu ama dhibbaan duyda kaayyadhee deematiis kaayyadhuu deemin jeen alaabaa deemnaan jee gootummaan teessan hangas takka. Garuu inni zuugiin taankiin na gubbaa na dhawaa ture an kilaashiiniin lolaa ture. Kilaashiitu taankii fi zuug san booji. Gootummaan isaanii hangas takka. Ha isaan jiraachise nuyi wallaalaa keenya dhugaa wali himaa amma somni hin jiru. Dhugaa san wali himaa nuti abbaa biyyummaa feena waliin jechaa waliin deemaa qabeenya keenya irratti abbaa ta'u. Murtii teenyatu. Tana murteeffachuuf qabsoon dheertu hadhooytu bilisummaa qofaan mi'aawu. Bilisummaan ni mi'ooyti. Garuu qabsoo yeroo ja'an haalaan hamtu. Waan guyyaa qabannee bilisoomnuu miti. Guyyaan isii guyyaa injifannee Finfinnee irratti dhiichifnu qofa. Daangaa keenya eegganne qofa. Guyyaa sana immoo haa beeku Rabbi qofa. Yoo nuti jabaanne immoo guyyaa gabaabaa. Yoo nuti fidheereessine immoo dheeraa. Haa dheeressuus nuyi haa gabaabsuus nuyi. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa ulfaadhaa. Hedduun isin jaaladha. Dhaamsaan isiniin jeeqan ammoo akka bakkaan naa geessan abdiin isinirra qabaa. Haa wal jabeeffannu, haa waliin jiraannu. Oromummaan faayaati haa jiraannu. Oromiyaan ni bilisoomti. Bukitante jira hinjivalogu Gustagol sujira O tujira hame Patusi ihra tiwali ko Ya pachasi gali Ka tuje bahatu Tatuba na aloli O tujira hame Patusi ro. Irraa dubbannu yoo jiraatte addi bilisummaa Oromoo lama hin jirtu arra booda adda bilisummaa Oromoo takka tahuu akka beeytan ifaaf ifatti isinii mirkaneessuu barbaanna. Itti aansee warreen qaama dhaaba kanaa hoogganoonni dhaaba kanaa yeroo gabaabduu keessatti isiniif dhihaa isiniif gartee isiniif dhihaatan addi bilisummaa Oromoo takka qaama tokkoon tahuudhaan guyyaa gabaabaa keessatti akka isaan isiniif dhihaatanii waan haala fuuldura keenyaa gartee irratti hojjennu isiniif ibsan kanaa addii isinii gallaa jechuudha. Sanitti aansinee arraa booda addi bilisummaa Oromoo takka lama hin jirtu ilmaan Oromoo bakka jirtanitti harka wal qabattanii dhiiraa dhalaan xiqqaaf guddaan harka wal qabattanii qabsoo Oromoodha akka galmaan geessan dhaabsa keenya asumaan isinii dabarsinaa jechuudha. Ayyeegaa kanatti aansee oda. Nagama. Har'a guyyaan waan itti wal geenyeef akkuma sila dubbatamee jaalloleen adda addaa dubbataniiru. Jaallee Ashiliin illee seenaa guddaa qabsoo Oromoo keessatti ture keessa dabarsitee haaraa keessa jiru nutti dubbatteetti. Kan wal geenyeef guyyaa waraana Oromoo kabajuudhaaf yoo ta'u bara haaraa immoo baga wajjin geenye jechuudha. Kana duukaa immoo wanti dhufaa jiru wanti guddaan bara haaraan kun egaa har'a bu'aan sadii of keessaa qaba jechuudha. Tokkoffaa bara haaraadha. Lammaffaa ulfinaan guyyaa waboo wal duukaa kabajuudhaaf. Sadaffaa immoo waggaa 11 waggaa dheeraa waggaa 11 waggaa dheeraadha. Qabsoon Oromoo iddoo lamatti dhaabii bahee karaa karaa qabsoo godhaa ture. Wanni sun kufaatii diina keenyaa fi badii diina keenyaa yeroo gabaabaa ta'uu yeroo nu jalaa dheeresseera. Haa ta'u malee wanti baay'ee itti boonyu itti boonnuu fi itti gammannu Oromoon wal jaallachuusaa, wal kabajuusaa, dubbina bultochuusaa rakkina gidduutti hiikame yeroo dheeraa fudhatanii hiikanii hiikuudhaa fi har'a dhaabii akka tokko ta'ee adda bilisummaa adda bilisummaatiin kaayyoo ganamaatiin bilisaaf saba Oromoo orgaanaayizii godhanii ijaaranii gara fuulduraatti itti deemuudhaan mirga Oromoo saba bicuudhaan wayin aragaadhaan waggaa 100 keessumaa waggaa 13 waggaa 20 yaa jennu iddoo wayyaaneen dhufte immoo saboota keenya iddoo adda addaatti ajjeefamaa, ari'amaa, saamamaa inni kaan biyyaa bahee inni kaan dhamee inni kaan du'ee har'a beeketti wanta guddaa ta'aa jira. Kana keessatti saba keenya bira ga'uudhaaf humni tokko ta'ee dhaabii tokko ta'ee qabsoo ganamaatiin wal duukaa ka'ee diina keenya ofirraa qabee saba keenya bilisuusuudhaa fi yeroo qophoofnee kaane bara haaraa waan ta'eef baga kanaan nu ga'ee jenna. Nuyi wanta irra danatti kabajamu kun Daalaas duwwaatti miti lafa Oromiyaan jiru Oromoon jiranitti qabsaa'ota Oromoo jiranitti hundumatti waan godhamuu fi nus sabi Daalaas warras jirru kun Oromoon hundumtu rakkinni saba keenyaa hacuucaan saba keenyaa wanni biyya keenya irratti dhiyaatu hundumti isaa rakkina keenya waan ta'eef miseensa miseensa miti otoo hin ta'in Oromoon Oromummaa isaatti boonu hundumtu qaama qabsoo kanaati. Kanaaf hundi keenya wal qabannee qabsoo amma pilaanii haaraadhaan yookiin sagantaa haaraadhaan jalqabame kana dhaaba kana duukaa hiriirree diina keenya ofirraa kaasnee yeroo gabaabaatti bilisa keenya argachuudhaaf wanta nu barbaachisu numa gochuudhaaf kutannee ka'uun waadaa galuu nurra jira. Kanaafi karaa keenya wanti jennu akkuma jaallamamu jedhanii dhaabi kana booda pirogiraamii isaa baafatee adda bilisummaatiin tokkummaadhaan tochuudhaaf waan ta'eef wal duukaa hojjennaa. Kana fuuldura waggaa 11 iddoo adda addaatti qopheessaa turre amma wal duukaa jirra. Borii kaasnee garuu qajeelcha dhaabii keenya kennuuni gara fuuldura tochuudhaaf waadaa gallaa isinis akka kan duukaa dhaabbattanii isin gaafannaa galatoomaa. Baalani taare asinduru idita borana go boratayo odana guyana wahda yeduwayi ingaye tuida ke fudate nibaye ओ तुझे राह में के बटूसे हीरा ओ तुझे राह में के बटूसे हीरो हार रुंदे थी न रे मंचासे रे मुतेजे माइरुती न रे अलवाजा आयरू وَنَكَدِينَ بِبَرْدِكَ وَغُبِوَالْقُدْرَيُهُجِ جِرَا يُمْرَبُوتِ يَجِرَا شَوَرَبُهُبَ تُرَبُبِسَ أَبُو أُدْجِرَهَمَ وَغُبَدُودِرُ Bara Rabbiin guyyaa har'aa kanaan ga'ee wal nu agarsiisan isin jira duraan dursee akkasuma guyyaan har'aa kun guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa gammachuutis guyyaallee immoo itti gaddaatillee guyyaan kun maaliif hoo jettan guyyaa jaallan keenya warreen nu fakkaatan of biraa itti dhabne itti yaadan guyyaa immoo waan keessa kunnee fi injifannoo keessa kunne injifannoo galmeessine itti gamagamannee irra deebinee itti dubbannee itti gammannuudha jechaadha. Kanaafuu guyyaan gaddaa sun egaa hanga taateefuu jaallanoo biraa dhabne sanaaf egaa hagaddinu malee waan keessa dabarreef injifannoo keessa gunne immoo yeroo ilaallu isaan warra gammachuu warra dhugumaan Oromummaa sana fudhatee warra dabre waan ta'aniif ittiin boonnaa jechuudha guyyaa sana. Kanaafuu guyyaa irraa kana sababa godhachuudhaan akkasumallee immoo yaadannoo bareedaa nuuf qabaa. Dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo bara 2004 se'aa kan bakka lamatti qoodamee ture sun immoo guyyaa har'aa kan hanga takkallee xiqqaatu haa guddatu qaamni sun walitti deebi'ee waliin taa'ee guyyaa kana kabajachuu isaatiif iddoo gammachuun nutti dhaga'amaa isinillee bakka gammaddan isiniin jedhaa jechuudha. Akkasuma sababa guyyaa kana godhadhee dhugaadhaa qabsoon bilisummaa Oromoo kun waan hedduu of keessaa qabdi. Maal of keessaa qabdi yoo jettanii waan hedduu isinirra beekellee miti waanuma isin hubattan takka takkan isinii tuttuquu barbaada. Gaaga'amallee ni qabdi. Akkasumallee diinaafillee rakkina gufuu addaa taatee jirti qabsoon adda bilisummaa Oromoo kun maaliif diinni yoom dhabamsiifnaa cinqata. Ilmi Oromoo immoo yoomin diina kiyya injifadhaadhaaf rakkata. Kana keessa gaaga'amni ilma Oromootii fi uummata Oromoorra gaaga'ama daangaadhaaf honga hin qabnetti irra gahaa ture. Kanaafuu isinilleen akka gaariitti hubattuun isiniin jedha. Kanarratti aansuudhaan yaada tokko xiqqoo an waan ilmaan Oromoo fakkaataa akka keenyaatiif uummata Oromoo adda addaa xiqqaa guddaa osoo hin jedhin shamarran dargaggoo osoo hin jedhin maanguddoodhaa hawwan osoo hin jedhin gaaga'amni adda addaa manadhaa keessattis ta'e dararamni irra gahaa jiru xiqishoo waan takka takka isinitti tuquu barbaada. Maaliif sana kan mana dhaaluu dubbatoo jettan illee irra guddaa warreen dura dubbatan waan takka takka lafa kaa'aniiru sanarra deebi'uu waan ani hin barbaanneef. Guyyaa oboo kana immoo hanga takka waan tuttuqamee darbameef guyyaan oboo kun xiqishoo guyyaa waan dalanillee itti duuba deebinee gamagamnee dadhabsiisa dadhabiinsa irra kunne yookaas dadhabbii qabnu itti sirreeffachuudhaaf itti irratti mari'annuudha. Akkasumas immoo waan gaarii waan galmeessin immoo itti gammannuudha isiniin jedheera. Kanaafuu gama manadhaatti yeroo isinii deebi'u gaaga'ama hedduutu manadhaa keessatti ilmaan Oromoo kan hubachuus hin dandeenye kan kaba'ellee lubbuu isaa baasuudhaaf bakka sanarraa fagaataa jiru waan takka takka ilmaan Oromoo waan hin hubachiifne jiraachuun malaan isin jedha. Maaliif manni hidhaa kun manni hidhaa diinni nuu qopheesse kun mana hidhaa hin beekamnetti heddummaata. Mana hidhaa gurguddoo sana miti kan inni isinii tuttuquu barbaade mana uummanni Oromoo kan hin beekne. Mana dachee jalaa yeroo jennu akkasuma maqaa akkuma maqaa isaatii sana dachuma jala yookaas immoo lafa jala jechuu isiniin barbaada. Kana keessa ilmaan Oromoo kabaanirra kadhumantu heddummaata. Mana sana keessa seenuun rakkina honga hin qabneef gaaga'ama honga hin qabne lubbuu keellee hanga ta'uuf jibbitu si geessisaa jechuudha. Maaliif bakka kanarraa bakka tokko tokkoon isin tuquu barbaada. Fakkeenyaaf naannoo Harar Qalaa Dambaa bakka jedhamu mana giraawundii sadarkaa yookaas afaan Amaariffaa darajaa jedhan kana kan ittiin gabbu'an 25 qaba. Kana keessa gadi fagaatanii ilmaan Oromoo meeqaan tamtu achi keessatti laamshee qaba'u meeqaan tamtu jira. Fayyuma seenee simmintoo irra ciisa namin dhaga'u namin argu qilleensa illee hin argu gaafuma tumuudhaaf barbaadan galgala galgala kan isaan seenanii tumanii ilmaan Oromoo yoo xiqqaatee xiqqaate 500 600 fuudhaa jechaadha manni kun. Maaliif waan ani ija kiyyaan arge waan an bara 2 ji'a 3 achi keessa ture qulqulleessee beeku jechaadha. Kana namni naaf hin himu waan ijaan arge qoftiin isin himuu barbaadan. Kana keessatti toorcherii elektirikaa jira ka gurra kanaa fi naannoo kanaaf kana mataa wal qabsiisanii siin qoratan jechuudha. Sana bira kutee immoo shiboo haada akkanaa qabu. Shiboo makiinaa beekuu ni dandeessu. Haada diimaa walitti maraa tokko qaba. Furdaadha xiqqoo kanarra hedduu furdaadha. Sanaan faanta ilma namaa kana ol fannisanii faanta keessa gattumuu jecha. Afaan kana waan akka kubbaa yookaan kumbula irraa ciranii afaanitti nama ukkaamsu jechaadha. Akka namni sun iyyuus hin dandeenye, dubbachuus hin dandeenye yoo waa himuu barbaade harkaan dubbadhu siin jedhu jechaadha. Hanga sadarkaa kanaatti hanga shanachii fi shanacha isaa keessa yookaas immoo faanta isaa keessa irraa qunca'ee tortoree irraa ba'uu gahaa jira ilmi namaa. Ilmi Oromoo sadarkaa kanatti gadi gadaantummaa addaa keessa jira jechuudha. Kana keessa darbee malee gaara mul'ata. Mana Liji Iyyaasuun itti hidhame kan jedhamu jira. Achi keessatti illee akkasuma sunillee egaa hanga Harar sana hin bal'atu xiqqaadha. Hanga nama 50 yoo fuudhe yoo guddate kanaa ol hin fuudhu. Sunillee tumiinsuma akkasii qaba. Tumiinsa hanga Harar kana hin ga'u haa taatu immoo inuma qaba sunis ukkaamama guddaadha sunillee. Ilmi namaa achi keessatti maal fakkaatee ba'a? Kunoo waan akka maal jettanii keelloo fakkaatu kana ta'ee ba'a. Ilmi namaa maaliif ifan argu? Achuma keessatti waadameetu yeroo ol ba'u fuulli isaas qaamni isaa hundinuu keelloo kana fakkaata jechuudha. Kanas waan ani ija kiyyaan argee amma gaa karra guddaa yeroo inni siin dhufu isin irraan gabaabsa. Maayikalaayii Finfinnee bakka jedhamu maayikalaayii bakki jedhamu sun ani hin beeku yoo xiqqaate xiqqaate isteejii 5 qabaa jechuudha. Isteejii 5 qabaa. Isteejiin duraa isteejiin duraa sun isteejii hanganatti illee rakkina guddaa qabu miti. Isteejiin lammaffaa karra irra hamaadha. Isteejii sadaffaadha. Maaliif manni fincaanii isinirra deema? Mana fincaanii kanarra gidaara gamasii gamanaarraa ni yaa'aa jechaadha. Manni fincaanii kun maaliif beekaa waan godhamee jiruuf ni ajaa'asi. Mana fincaanii kana warri nu dura turan gidaara kana jala naannessanii sararanii ulaatti qaceelchaniiru jechaadha. Manni jiidhi kun ni yaa'aa giddu galeessa kana teessa achi keessatti namni Nasiima Mahammad jedhan dhalaadha. Halkan tokko sa'a 24 fi yoo xiqqaate xiqqaate sa'a 28 keessa turte. Rifeensa mataa hin qabdu. Rifeensa qaama seerra jiru tokkollee hin jiru jechaadha hanga har'aatti. Lilmeedhaan fayyadamti. Lilmee ji'a ji'atti lilmee rifeensa see kana keessa jiru jechaadha mataa see kana keessa. Maaliif qulqullooftee waanni sun dhukkuba addaa itti ta'ee isheetu jecha. Akkattiin ammatu silaa nama heerumeellee ilmaan horuu baattee namni galagalee fuudhaafillee isheetti hamiluun jiru jechuudha. Maaliif qaamni kunillee fuulli kunillee jijjiiramee jira. Oromoo irra sadarkaa dhalaa ilmaan gurguddoo sadarkaa keenya qabdu nama xiqqaa miti nama guddaadha. Qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti miseensa ulee taate jechuudha. Diinni dararee hanga qaama see irraa qunca'ee akkuma ittiin deemaa jirti jechaadha. Dhukkubni kun achi keessatti isee mudatee hanga irraatti wal'aansa kanaan jiraataa jirti jechaadha. Yoo rabbi see baasee beeku amma gara Keeniyaa dhufu nutti giru mana dhaarraa nu dura baatee jechuudha. Kanaafuu akkasumas mucaan tokko yeroo nama dhagahu naannoo Atilaantaa haa ta'u ni warqata waan hin beeku. Mucaan kunis maayikalaawwitti osoo rasaasi tokko miilla kana hin daakin rasaasi tokko hin tuqin tumiinsuma sibiilaan tumaniin miilli isaa daakamee miilli isaa lamaan kun jechuudha. Poolisa isaan keessa ture ilmaan Oromoo adda addaa situ nu ficcisiisaa jira jechuudhaan laamsha'ee namni kun odeessuma dhagee dhugaa ta'u kijiba ta'u magaalaa kana jira nama hudduudhaan si kun ija kiyyaan argee jechaadha. Harka isaa lamaan kanaan shorroqaa jechuudha. Namni kun yookaan rasaasaa miti sibiiluma qoftiin tumanii jechaadha. Isaa lubbuu qabu. Ilmi namaa du'uutu gaarii rasaasaa yoo du'e irraa gabaabbatte rakkoo hin qabu cinqiillee hin qabu. Kan rasaasaa hedduu salpha. Maaliif yeruma tokko sirraa gabaabsa. Lubbuu sitti nadheessu sitti hin guraabu. Garuu kan akka tumiinsaatiif kan akka toorcherii jedhan sana fi ammallee piinsaadhaan qeensa namarraa guuran sun hidduu kan lubbuu namatti guraabu sanarra hin jirtu. Kana hunda wanta isiniif himuuf akka isinillee sammuu keessatti qabatanii ilmaan Oromoo yeroo har'aa kana amma ammaa kanatti kanneen akkasii nama hedduu mana hidhaatti dhiisnee baane hireedha Rabbi biraan baase. Ammallee kasan daranitu mudataa jira malee kan kasanaa gadi miti kan ilmaan Oromoo mudataa jiru. Kana ilaallee nuyin kun nama uumaarraa adda miti. Naannoo biyyattii sanaatti immoo yoo olaantummaa karaa fedheetiin qabaanne malee gadaantummaa hin qabnu akka nama uumaatti gootummaas taanaan hayyummaas taanaan waan fedheenuu nama dachee sana naannoo biyyattii Itoophiyaa isaan jedhanii baafatan kana keessa jiru dachee Oromoon ilmaan Oromoo itti dhalatte guyyaarraa maqaatti jijjiiratanii jiraatan sana keessatti waan fedheenuu namaa gadi hin jiru. Garuu rakkinni keenya guddoon wal tuffachuu, wal jala deemuu dadhabuu, ana baluun tuffachuu, yeroon asii galu kaan kaan tuffachuu, kaan kaan xiqqeessuu kanatu ilma namaatii gannu godhee akka namni akka keenyaa nurra dhaabbattee nu dhiittu nu godhe. Kana keessaa ba'uuf ani obboleessa kiyya kabajee, xiqqaa kiyya kabajee, guddaan illee ana na kabajee na guddisee qaama tokkoof harka tokko yoo hin taane yoo waliif hin obsine ani isinirra beekaa isinitti hin himu. Ani isinirra waan takka hin beeku. Waan natti fakkaatuun isinin jedhaa jira. Ani isinirra beekumsas qabaadhee barnootas qabaadhee isinitti dubbataa hin jiru. Ammoo yoo nuyi hirree tokko hin taane, yoo nuyi harka tokko hin taane, yoo nuyi afaan tokkoon hin deemne, yoo nu wal jala hin deemne, bakka wal dhaalaan keenya dogoggore, aaboo bakka kana dogoggorte jennee maffannee yoo nuyi ittiin himne bakka takka illee hin geenyu. Akkuma iyyinetti ilma namaatiif garaantummaa namaatti mana namaa keessa ergamaa jiru dhumnaa beekaa kana hubadhaa kana murteeffadhaa. Hanga walii keenya dhaggeeffannee hanga walii xiqqaa keenya qabannee ka xiqqaan keenya jedhu sanallee gurra jala qabannee xiqqaan kun maaliif nuun jedhe kun beekumsa qabu nama xiqqaadha too hin jedhin kanurra xiqqaa keessaallee waa hedduu dhageenya waa hedduu arganna. Xiqqaa keenya sana haammannee ol guddifataa guddaa hoo akka guddina isaatti qabannee waa inni nuun jedhu fudhannee wal qabannee harka tokko yoo hin taane bakka takka hin geenyu. Yaa ilmaan Oromoo dhaamsin isiniif qaban isinirra beekee isinitti illee dhaamaa hin jiru. Maanguddoo narra gurguddaa meeqaantamtu jira kana keessa. Ani isinirra hin beekaa kan kiyya kana fudhadhaa jechuun miti yaadan qabuun isiniif himaa jira dhaggeeffadha. Mee waliif haa tuffatamu. Ani ilmi Oromoo tokko yoo na arrabsee yoo natti tufe maal narraa hir'isisa? Diinuu barna dhiitee natti fincaane waan barbaade na godhe san mataa gadi qabadhe jala deemaa ture. Ilmi Oromoo tokko yoo na arrabsee maal narraa hir'isa? Qaama kiyyaa innuu garaan danda'e, innuu na arrabsee, innuu na rukunnaan garummaan isaa isa danda'e. Yoo gara manatti jabaate innuu na godhe maal narraa hir'isa? Maali mee wanti yoo na tuffatee ani isa jala deeme maal hin ta'a? Qaama kiyyaa bara. Innaa wal dhaalu, wal dhaalee naa tuffatu naa xiqqeessu ani miilla isaa jala qabadhee adeemu. Bakka barbaannu sana waliin nageenyu. Bilisummaa Oromoo sana bakka waliin nageenyu. Mee yaa ilmaan Oromoo wala jabeeffannu, wala kunuunfannu, wal malee waan qabnu. Nu wal malee illee hin tollu. Qaama tokkoon akka qaama tokkootti wal ilaallee akka nama tokkoo taanee qabsoo keenya haa finiinsinu. Hanga nuu danda'ametti waan nu danda'ame dandeenyu maallaqaan dadhabnu yaadaan yaada bareedduu walii gumaachinee ka aareellee bilchina dhabuudhaan mufatee achi maqullee akkana miti jennee irraa abdii muruu dhabnee gorfannee gama tokkotti wal adeeffanne qaama tokko waliin ijaarru mana tokko waliin ijaarru. Hanga yoomiitti gadaantummaa ilmaan Habashaatiin bullannu? Hanga yoomiitti namaa gadii taane namumaa gad ergamaa bullu? Hanga yoomiitti hidhii xuuxaa haqna? Dhalaadhaa dhiiraa hidhuma xuunna. Waan achi deemu nagarru asuma jirra. Bara darbe kanuma odeessina, barana kanuma odeessina, bara dhufus kanuma odeessuu qabna. Mee nutti haa dhaga'amtu. Har'a har'aa kana ilmaan Oromoo mee barattoota xixiqqaa kana ilaalu. Waan mana mana barnootaa keessatti isuma arrabsanii, ka arrabsamu isuma, ka deebi'amee tumamus isuma, ka deebi'ellee hidhamu isuma. Mee ilaala. Injirru barbadaa jirra dachee kanarra nu dhabamsiisuuf deemu. Saba xixiqqaa nurratti dammasanii nurratti ijaaranii bara amma wanti dhufaa jiru sabbeen xixiqqaa ollaa keenya jiru hunda nurratti ijaaranii obbira kutanii abashaan obbira kutee saba biraa nurratti ijaaraa jira beeka. Saba ollaa keenya jiru hunda nurratti ijaaree qopheessee jira. Biyya ollaa keessallee jiraachuu dhabuuf deemna maqaa Oromoo kana yoo dubbannu. Kanan nu eeggata fuulduraaf kan ammoo ilmaan keenyaaf illee hin qopheessinu nulleen immoo gabrummaa baranee biyya kanaa qabannee asitti dhumuuf teenya. Ka kuulii godhus ka waan dhuunfaa dalagus osoma deemu gad deema malee ol hin deemu biyya kanatti beeka. Hanga arge hanga ittiin amma dhufee arge kanatti ka ol deemu hin jiru umuriinis numa deema dinagdeen illee ol fagoo deemaa jira. Ammoo biyya alagaa keessatti awwaalamuurra biyya kee baarandaatti yoo teessee raftee awwaalamte gaarii. Biyya kee biyya abbaa keetii bareedduu sana keessatti yoo bineensis nyaate bareeda. Asillee barga ni dubbannaa jenna bilisummaa qabna gabrummaa baranee jala jirra asillee. Gabrummaa hin beekamne kaan kaanitti si darbaa. Ka kaapitaala qabu ka biraa si darbaa kaan taaksii si darbaa osoo akkatti namuu akka kubbaatti olii achi si darbaa jira gabrummaa baraneedha gabrummaa hin beekamne kun asiin kiisha si kaa'a kaan immoo gama kanaan si raafu kunuu bar gabrummaa adda ta'e namni garuu nama keenyaaf gaarii ta'uu ni mala ni fakkaata garuu gabrummaa baranee tokko asiin si kaa'a kaan karaa kanaan si fuudha kaan karaa duubaa si fuudha deema ati karaa meeqaan haamamaa jirta biyya keessaa ilmaan keenya sanaan haamamu immoo asii kanaan haamamna gabrummaa baranee honga hin qabne keessa jirra jedhan of hin dagannu mee of dagannee jirra mee of hin irraanfannu kun biyya keenyas miti nama keenyas miti qaama keenya miti biyyi keenya sun waan gurraatti isa taatu diimtuullee haa taatu qaamuma keenya sana qaama keenya. Fedhu naa tuffatu fedhu naa ajjeeffatu isuma naa awwaala kanuma na jibbu sana guyyaa borii bar yoo du'e illee yoo rakkadhe illee kanuma irraa tuffadhe achi adeemu sana na bira dhaabbata malee ka biraa na bira dhaabbachuu hin danda'u. Dhiifama yoon isinitti dhumeesse illee waan na dhaggeeffataniif galatoomaa. Nufi mancaase kolee, wabon jabaateel. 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 Nufi mancaase kolee. Kan keenyatti immoo akka isaan nurkaa dhabame malee akka silaa caaluun jedhu geeraruullee nan barbaadan mana. Maaliifi waan baay'ee nurra ga'e har'i immoo guyyaa goototaati. Guyyaa goototaatti kan boonyee fi kan mimmaan nu bu'ee fi iddoo rakkanneef iddoo cabneef sana keessaa amma morma keenya ol qabnee yerootti jabaannee kaa'uu dandeenyu irra jirra. Kana warri sentarii jiraniif eessayyuu haa ta'an nu warri jala jirru addana gajjallaa jirru tokko taane yoo kaane qawween tokkummaa sana booda dhufu qawween cabneedha. Kilaashiniin boodatti hafee jira obbo Teessoon kilaashiniin boodatti nafu kilaashiniidhaan isa durse sana qabachuu dandeenya yoo tokko taane humna yoo taane akkasin jettan dhugaan doolaara tokko tokko yoo lafa keenya doolaara tokko tokko jettan malee doolaara caalaallee lafa kaa'uu hin danda'a Oromoon amantii duwwaadha. Tokkummaa duwwaatu nu rakkise. Garaagarummaa bahuutu nu rakkise. Hamma wanaa kunoo waggaa 12 adana taa'e. Waggaa ayyaana akka kanaa irratti reefuuni guyyaa tokko gaafa dhufin dhufee isa booda har'an dhufe lammaffaan dhufe. Nama akka koo dhufellee tarii addana keessa hin jiraata ta'a. Waggaa dhuftu hoo jabaanne mana kana guutuu Oromoon taa'ee bakkee taa'ee mee facobboo wanta achi as ba'uu laallaa jarri kun yeroo hundumaa walitti hawaasaanii sobuun kijibu kan jedhan jiru. Kijibuu dadhabuu keenya itti agarsiisuun nurra jiraata. Amma yeroo murteessaadha waa lama dura jaaja akka warra obbolaan keenya sila jedhan. Tokko garbummaadhaanii gallee diina waggaa 40 waraanne diina waggaa 40 dura jaajjine hin balleessine jara keenyaa nu dhiisaa hamma yoowwanaa adaraa nu dhiisaa isinitti galleerraa jennee itti galuu akka warra nu qopheessaa jiranii yoo kanaachi immoo lakki diinatti hin galluu uummati keenya waggaa 40 kan du'e kan du'a jiruusi garbummaadhaan miti. Kan garbummaatti nu hambisee kan hamba yoowwanaan tursee tokkummaa dhabiisa keenyaa tokkummaa sana uummataa jirraa tokko taanaan immoo eenyu nu gadi miti akkuma sila obbolaan keenya jedhanii itti munnurreeraa ta'anni kun immoo oduudhaan akka amma dana jaajjee odeessatu hin ta'in jiruudhaan kan agarsiisuu danda'u qabna. Jiruudhaan kan agarsiisu immoo amma jalqabu nurra jiraata. Warra as keessatti argamne amma waa hojjennee bahu nurra jiraata. Kuni itti fufuu irra jiraata. Itti fufee warra bakkee jaajjanu ilaalu agarsiisuu nurra jiraata. Kun duwwaan immoo gaa'oo namni gara biraan dhiisa Dalaas keessaa. Namni hundumtuu si'a tokko humna hin ta'u. Xinnootu jalqaba. Xinnootu jalqaba nama sadii jalqaba qabsoo isa boodatti fufee innafee inni gidduu jaajjee mamuu itti dabalamaa akka bishaan yaa'aa isa booda galaana ta'a. Kanaaf wanta abdii nu kutachiisu hin jiru. Hamma wanaa kanan goone iddoo kanan wanti nu kanan goonee fi tokko ta'uu dadhabne amma gubbaadhaa tokkummaan dhalate. Kana waaqan nu godhe. Kanaan galateeffanna waaqa. Kun akka nukkaan baane garuu warra gubbaa jiru sanatti ammallee itti himnaa yeroo hundumaa maal hojjetaa jirtu jennee gaafachuu qabnaa kennaaf garuu gara boodaatti deebi'aa hin jirru. Ankaraa koo wanta narraa eegamu amma asitti waadaa galeen ba'a. Ji'a ja'anis haa ta'u torban torbaniis haa ta'u na gaafadhaa. Tokko ta'a na gaafadhaa lama taatanii nan gaafatinaa. Tullu diyoja latti gadamsi hore taaga dore de bosona tungu kore baatu birahana makkesaya ajira ya sujira hi jire binjire jira o tujira hame ke padu se hira o tujira hame ke padu se roy. Kaateef waan keessa turan waan keessa dabran sadarkaa sagalii tokkooti jalqabeetu waraanni Oromoo bakki inni dhaqqabu ijoollummaa isaaniitti itti galaniiti haga dulluma isaaniitti hagam jala haga hardhaatti waan keessa dabran waan hedduu irra dubbatan. Oromoon mammaasa tokko qabdi yoo bari'uuf ga'u dukkanni hin dukkana baay'ee dukkanaa jedhu. Haalli qabsoon Oromoo har'irra jiru haala gaafa sagalii kudhaniin jalqabani sun odoo hin taane sadarkaa biraa irra jira. Lakkum qabsoon tun amma jabaattetti sadarkaa murteessaa irra ga'uuf deemaa jirtuuni qaqara qabsoo hidhannoo waraana bilisummaa Oromoo saniin jechaa jira beekadha. Acuucallee hammaachaa jirti isaniin jedha. Miidhallee hammaachaa jirti. Duutillee hammaachaa jirti. Waan tokko akka isaan hubattan kan barbaadu aguma laafinni irraa haasofnu jabinnallee qabna. Waan jabinni keennatii fi waan hirree teennallee itti bu'uun barbaachisaadha. Bakki duri sun hin jirru jechuu isanii tuquu barbaadeeti. Waraanni keenna kaabaa fi kibbaa fi ardha Finfinnee keessa lola kan namni hundumtuun yeroo iddoo sabaa yoo dhageeffattan isinis dhaga'uun ooltanii jechuudhaaf. Kun sobaa miti, kun waan dhugaati. Wanni kan mirkaneessaa waan hedduu jira. Diinni keenyas laafinni nu guddaa qaba. Laafinni nu bira jiru jarallee biriin jira. Jabinni isaan qabani jabinna humna biyya alaa irratti hirkatu malee wayyaaneen warri isaanii Tigreen guutumattu namni 4,5 miliyoona ka lubbuun jiru miti, warri du'ellee adoreen isaanii lafa kaaftee yoo anatti lubbuun kaanii hidhachiifte Oromoo moo hin dandeettu odoo qabeenya alaa argachuu baatte biyya alaatti irra isaanii godhu. Kan hubachuu qabda. Jabeenni isaanii alatti hirkata. Warri investorootatti jabaa isaan godhu. Maal gosi xiqqoo qabatanii gosi guddaa ittiin miidhanii salphisanii qabeenya isa ittiin saaman. Kanaaf Alamuddiin faan warqii qeenxaan ittiin saama jiran wayyaan itti hirkatanii. Kana beekuu qabdan. Diinni keenyas karaa adda addaatiin laamshaa jira, laafaa jira, dadhabaa jira. Qabsoon Oromoo walakkaa isaanii seentee jirti. Karaa adda addaatiin jaaramaa qeerroo yoo laaltan, ijoolleen yuunivarsiitii, ijoolleen kolleejjii, ijoollee Oromooti akkisiin irra tokko hin ta'an, akkisiin humni tokko hin ta'an, yuunivarsiitii Finfinneetii fi yuunivarsiitii Oromoo adda addaa irraa fuudhanii Maqalee, Baardaaritti yoo fuudhanii bittimsan, ijoolleen Oromoo biyyaa ba'uun qabsoo kiyyii irra nan fageessuu waan jedhuun, dubartiin Oromoo armisii irratti alaabaa Oromoo hodhattee maxxanfatteetu jaaramtee biyyi isaanii keessatti reenfi isaanii biyya gala jira. Kun uummata Oromoo biratti jabinna malee laafinnaa miti. Kareefu dubbannurra. Maaliif uummati tokko bakka fedhan yoo deeme biyyi isaatiif, qabsoo isaatiif biyyirra fagaachuun qabsoorra fageenya qabsoorra nan fageessu. Biyya abbaa kiyyaarra fagaadha malee rakkinni uummata kiyyaarra nan fageessu jedhee bakka biraatti yoo jaaramee hirree ta'etti bakki jirutti socho'e uummata suni jabeennaa jechuudha. Jabeenni uummata Oromoo irratti hirkataa saniin jechuudha. Qeerroo warri waan isin gochaa jirtu Wallagga keessatti, Harargeetti, bakka hundumattuu waan qeerroon hojjechaa jirtu hin dhageettan. Kun immoo bifa jaarmaa yaati beekadha. Waan bilaasha dhufee mi, waan jaarmaa yaan dhufe. Sodaarra kaka'e diinni waan godhu wallaaletti amma habdii dhabuurra gosi xixiqqoo gosa sababbicha Oromoo wajjin qubatu nutti kun kufaatii malee jabeenna miti, akka jabeennatti hin laalina. Kanaaf qabsoon Oromoo sadarkaa duraana yeroo gabaabaa keessatti ta'uu danda'a, guyyaa sanii himuu hin danda'u, guyyaa akkanaan jedhu, sadarkaa diinaan fuuldur wal dhaabbatee wal dha'uuf deemutti ol guddataa jira. Fuula sunitti ol deemaa jira malee fuula amma akka duri laga keessa yookaan immoo ganda sana keessa asiitii boombii buuftee asii wanni gootuun fuula sun hin jirtu, fuula sun irra yaa ol guddate kan warri waraana kee jirullee ragaa itti baanamu odeeffannoo qabuun jechuuf hin yaada. Waan kan isaniin jedhee fi guyyaan har'a guyyaa seena qabeessa, guyyaa waboon ijoollee nami sagal carcaritti baatee ittiin jalqabde har'a bakka kana jiraa saniin jechuuf hiyyaa fi waan isan beektan isan yaadachiisuuf malee waan isan hin beekne isanitti himu hiyyaa miti. Kan ammoo galii isaatiin ga'uuf tokkummaa barbaachisa. Tokkummaan Oromoo baay'ee barbaachisaadha. Gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Akka ilmi Oromoo tokko jiru. Akka ilmi Oromoo tokko Yurooppii keessa akkanatti walga'ee Oromoon dhufe dhaabbatee sagalee tokkoon qabsoosa deeggaree gumaat gumaachee Yurooppii keessa kan godhe, Afrikaa keessa kan godhe, biyyi keessa kan godhe, Ameerika keessa. Hunda warra Oromoo kanuu gochaa jiru. Waan nu goonu kan biyyi hunda keessa gochaa jiran. Galeen asirra galu qabsoo uummata Oromootiif oola. Qabsoo hidhannootiif oola. Kanaaf hagu kun jiru diinni biyyi keenya amma fedhe yoo waan fedhe ta'e abdii kutannaa malee abdiiniin bitaa biyyi kan jechuu hin danda'u, kan mataa keessanii fudhachuutti sanirra jira. Gaaf nu kana gochuu dadhabne biitii sunini akkuma reefuu isan jedhanii nuuf hin taatu, diinaaf taate, nu garbummaan biyya alaa tafna yookaan dhumne hafnaa jechuudha. Agi ilmi Oromoo tokko honnee isaa keessatti gadi hin dhiisu jedhetti bakka hundumaa. Mootummaa waan nu goon kana gochaa jiru millions beekadha. Namni Oromoo ka biyya ala kun jiru namoonni baay'eedha. Xiqqeen keenya kan ilaalina. Biyya Ameerikaa magaalaa magaalaa hunduma keessa akkanuma godhamaa jira. So qabeenyi kun qabeenyi guddaa malee qabeenyi xiqqaa sanitti hin fakkaatin jechuu kiyyaadha. Qabsoo utubaa qabsooti, utubaa qabsoo sadi jechuu kiyyaadha. Amma booda wanni isan qophaa'uuf qabnu, nu qophaa'uu qabnu, laakkuma ifatti ol ba'uuf deemnuni galu dukkanii guddaan dhufuuf deema. Dukkani sun isaniin sodaachisinii isaniin jechuu barbaadeeti. Jabeenni qabsoo Oromoo kakalaashi lolaan callaa miti, sadarkaa biraatti ol guddatee jira isaniin jechuufi. Waan yeroo adeeratu haga baabbatuuti arguuf deemnuu ofumu qopheessaa. Ilaala weebi, rasatu weebi, dandee ilaala taa'e, rasatti daabi hin argee, weebi dandaanyi, dika daabi hin dandee biyya dinqeebi, ya gurgurtuure yeejee, ootu jiraame, bifa duute hira, ootu jiraame, bifa duute hiroo. Samarahare ali gambal adara goro dabena ma tuhi kayegara apagarahana ma tudabe barada bedara daba me hadara o tujhe raah mein तुझे hira o tujhe raah mein तुझे रो. በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነው ስለቀረቡ አቶ አጫሉ ከልብ አመሰግናለሁ። ዛሬ የሆቦ ቀን ስታከብሩ እኔም ተገኝቼ አይቻለሁ። ለምንድን ነው የሚከበረው? ምንድነው ትርጉሙ? ለምን ማክበር አስፈለገ? እኔም ይህንን እድል ስለሰጠኝ እዚህ ካለበት ቦታ ይህን ያህል ተጉዘ መጥተህ በዚህ በጣም ታሪካዊ የሆነ በኦሮሞዎች የሚከበርበት ቀን ላይ ተገኝተህ ነገሩንም ተከታትለ ዘግበ ከዛም በተጨማሪ ደግሞ እኔን ጋብዘህ ለቃለ መጠይቅ በጣም አመሰግናለሁ። ቀኑ ለምን አስፈለገ ወይንም ደግሞ ይሄ ቀን ምንድነው ለምትለው፣ በመጀመሪያ የኦሮሞ ሕዝብ በትግል ሂደት ውስጥ ነው ያለፈ። በትግል ሂደት ውስጥ የራሱ ወጣቶች ልጆች ወደ ትግል ሜዳ አውጥቶ የመጀመሪያ ጊዜ የአበሻን መንግስት በጠመንጃ ለመፋለም ውሳኔ ወስኖ ልጆቹ በተወሰነ ግሩፕ ወጥቶ ጫካ ውስጥ በጠመንጃ አፈሙዝ ከነሱ የተቀማውን አገራቸውንና የማንነታቸው መታወቂያ የሆነውን ኦሮሚያን መልሶ ነጻ አውጥቶ የአገር ባለቤትነት ባለቤት ለማድረግ የወሰኑት ውሳኔና እነዚህ የነጻነት ታጋዮች ወቦ ወይም ደግሞ እኛ ወቦ ብለን የምንጠራው የኦሮሞ ጦር ሰራዊት ማለት ነው። እነሱ ራሳቸውን አውጆ በጦር የኢትዮጵያን መንግስት ለመፋለም የወጡበትን ቀን ለማስታወስ የተደረገ ቀን ነው። ለምን አስፈለገ? ህብረተሰቡ በጭቆና ውስጥ ነው አለ። የኦሮሞ ህብረተሰብ መሬቱን ነው ተቀማ፣ ማንነቱን ነው ተቀማ፣ አገሩን ነው ተቀማ። በተለያየ መንገድ ተሞክሮ የራሱን ማንነት ለመመለስ፣ የራሱን ክብር ለመመለስ ስላልቻለ ጦርነት መንገዴ ነው፣ ሌላ ምንም አይነት ምርጫ የለኝም ብሎ ስለወሰነ፣ በዛ ላይ ደግሞ ብዙ sacrifice ስለከፈሉ የራሳቸው sacrifice ወይም ደግሞ የራሳቸው የከፈሉት የትግል ቀን ማስታወሻ ነው። የተሰዉበት አሁንም ቀጣይ ነው፣ ለወደፊት ይኖራል። ቀኑ በዝንን ለማስታወስ ነው። መልካም። ከመድረኩ ሲገለጽ የነበረው ሁለት ድርጅቶች ተለያይተው የነበሩ ዛሬ ወደ አንድነት መጥተው ከዚህ በኋላ ሁለት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር የለም፣ አንድ ኦነግ ነው ስትሉ ሰምቻለሁ። እንዴት ሆነህ? ምንድን ነውስ ምክንያቱ? አዎ፣ እውነትም ተደርጓል። በአጋጣሚ ሆኖ በ1900 ማለት በ2001፣ 2001 ማለት ነው። በአጋጣሚ ሆኖ የእኛ ድርጅት ከላይ ከአመራር እስከ ተራ አባል ሁለት ቦታ ተከፍሎ ነበረ። አንዱ በአቶ ዳውድ ኢብሳ በመራ የሸኔ ግሩፕ ነው። ሌላው ደግሞ በዱጋሳ በከኮና በጋላሳ ድል በሚመራው ትራንዚሽናል አውቶሪቲ ወይም ቃምጫውም ሰቃጨ ብሎ ራሳቸውን አውጥቶ በተለያየ መንገድ ከሸኔ ወጥቶ ትግል ሲያደርጉ ነበረ። የእኛም ድርጅት ደግሞ በዳውድ ኢብሳ የሚመራ ኦነግ የራሱን አባሎች አሉት። የራሱ የድርጅት የጦር ኃይል አለው። የኢትዮጵያ መንግስት ሁለቱም በተናጥል ሲፋለሙ ነበረ። አሁን እነዚህ ሁለቱ ኃይሎች ኃይላቸውን አንድ ላይ መልሶ አቀናጅቶ ትግሉ በትግሉ አሁን መከፋፈል ሳይሆን መለያየት ሳይሆን ወደ አንድነት፣ አንድነት ኃይል ነውና አንድ ኃይላችንን አንድ ላይ አድርገን ለወደፊቱ የሚቀጥለው ጉዞውን ለመደምደም ያስፈልገናል ብሎ ስለወሰኑት ነው። እንግዲህ ቅድም እንደዛ የሚባለው ባጭሩ ይሄን ነው የኔም አስተያየት፣ ከዛ የተለየ አይደለም። የኔም አንድነት ኃይል ነው። የኦሮሞ ሕዝብ ለነጻነቱ፣ ለሀገሩ፣ ለማንነቱ የሚታገለ በሙሉ ይህንን ጥሪ ተቀብሎ ይህንን ጆይን ቢያደርግ ለኦሮሞ ሕዝብ ነጻነት ጊዜ ያሳጥራል እንጂ አያራዝምም። የሌላውን ጥቅም ከማስጠበቅ የራስን ጥቅም ማስቀደም ለሀገርም ሆነ ለራስ ስለሚጠቅም ሌሎቹም ከዚህ ትምህርት ወስዶ ለጠላት የሚሰሩት ወይም ደግሞ ሌላውን ጠላት ወስዶ ስልጣን ለማውጣት ከሚሯሯጡ ከዚህ ትምህርት ወስዶ ድሮ የሰሩትም ስህተት ካለ ይቅርታውን ተቀባብሎ ይቅር ተባብሎ ወደ አንድነት ኃይል መሄዱ በጣም ለኦሮሞ ህዝብ ትግል ይጠቅማል። ለጠላት ግን በጣም ትልቅ ውድቀት ነው ብዬ አምናለሁ እና መጥፎ አይደለም። በዚህ አይነት መልክ ነው የሚያየው። በዚህ አይነት መልክ ነው የቀረበ። መልካም ሲገልጹ አንድነት ኃይል ነው፣ አንድነት ውበት ነው። መልካም ትክክል ነው። ቅድም እናንተም ስትገልጹት የነበረው የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ኦነግ በተለያየ መስክ እየተዋጋና የተለያየ በቀሎችን እየወሰደ ይገኛል። በቀል ማለት በአብዲ በሚል ኦፕሬሽን ከፍቶ በአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ላይ በደረሰው ድብደባ ያንን የወገኑን ደም መልሷል ማለት ይቻላል። ምን ያህል ተሰማችሁ? እዚህ መድረክ ላይ ስሰማ ብዙዎች የኦሮሞ ተወላጆች ሲደሰቱና ሲያጨበጭቡ አይቻለሁ። ይሄንን እርስዎ እንዴት ይገልጹታል? ምን ተሰማዎት? እኔ በጣም ደስታ ነው የሚሰማኝ። ምክንያቱም የኦሮሞ ነጻነት ኃይል አንደኛ ኃይሉ ጠንካራ መሆኑን ነው የሚያሳየው። የመጀመሪያ ጊዜ ነው አንድ የኦሮሞን ነጻነት ታጋይ ወይም ደግሞ አንድ የኦሮሞ ናሽናሊስት በሱ ላይ በተደረገ አስጸያፊ ስራ የኦሮሞ ነጻነት ኃይል በሱ ስም ሲበቀል እኔ እንደ አንድ ኦሮሞ በጣም ደስታ ነው የሚሰማኝ። ምክንያቱም ኦሮሞ የመጀመሪያ ጊዜ ነው በሱ ላይ የሚደረገው ከመሬት መፈናቀል፣ በሱ ላይ ከሚደረገው ድብደባ፣ በሱ ላይ ከሚደረገው እስር፣ በሱ ላይ ከሚደረገው ቶርቸር፣ በሱ ላይ ከሚደረገው አገር ማባረር፣ በሱ ላይ ከሚደረገው ግድያ የሚበቀልለት አልነበረም ከኦነግ በስተቀር። ኦነግ የተጠናከረ ኃይል መሆኑን ነው የሚያሳየው። ምክንያቱም የትግል ታጋዮቹ በእነሱ ህብረተሰብ ላይ በተለይ ተማሪ ላይ የሚደረገውን በሱ ስም ኦፕሬሽን ሲያደርግ በጣም በጣም የኦሮሞ ሰው ኩራትና ጀግንነት መሰማት አለበትና ይህንን የኦሮሞ ነጻነት ኃይሎችና ወታደሮቹን መርዳት አለበት። ምክንያቱም የኦሮሞ ጋቻ ጋቻ ነችውን አፋን ኦሮሞ ምንድን ነው? ጋሻ ጋሻ ማለት ነው። የአንተ ጋሻ መመኪያ መሆኑን የሚያሳይና ማረጋገጫ ነው። ከዚህ በላይ ምንም የሚያስፈልገው መረጃ የለምና የኦሮሞ ህዝብ በጣም ነው ተደሰተበት። ከመደሰት አልፎ ቤቱ እንደሚታየው በጨብጨባና በደስታ ነው በዛ ኦፕሬሽን ብቻ የተደረገ። በዛ መቆም የለበትም። በኦሮሞ ላይ የተደረገ ግፍ መበቀል አለበት። ወቦ ከወቦ ጎን ነን። ከኦቦ ጎን ነው የኦሮሞ ህዝብ፣ ከኦሮሞ ነጻነት ኃይል ጎን ነው። ሌሎቹም ከዚህ ትምህርት መውሰድ አለባቸው። ከጠላት ውስጥ ያሉ ጠላት ውስጥ ተመሽጎ ለነሱ የሚሰሩትም በዚህ ኩራት ተሰምቷቸው የበለጠ ልብ ገዝቶ ከዛ ወጥቶ ወቦ መቀላቀል አለባቸው በሚችሉት መንገድ በሙሉ። ይሄ ብቻ ነው የሚያዋጣን። የኦሮሞ ህዝብ መመኪያና ጋሻ ወቦ መሆኑን ነው የሚያሳየው። ወቦ በዛ ያንን በማድረጉ በጣም እኮራበታለሁ። እኔ እርግጠኛ ነኝ በሱ ስም የተወሰደው እርምጃ ያ ልጅ ተደበደበ ቢገደልም ቢሞትም ደስተኛ ነው ብዬ አምናለሁ እና በዚህ አይነት መልክ ነው የማየው። መልካም አቶ ጫሉ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነው ቀርበው አስተያየቶትን ስለሰጡኝ በሴፍ ሬዲዮን ስምና እንዲሁም በአድማጮቼ ስም ከልብ አመሰግናለሁ። እግዜር ይስጥልኝ። አሜን። አንተም እግዜር ይስጥልኝ። አመሰግናለሁ። ቀጣይ ይሆናል። በዚህ ብቻ አይቆምም። አመሰግናለሁ። በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነው ቀርበው ይኸው ስለ አስተያየት ሊሰጡኝ ስለቀረቡ በሴፍ ሬዲዮን ስምና እንዲሁም በአድማጮቼ ስም አመሰግናለሁ። የስራ ድርሻዎትንና ስሞትን ይግለጹልኝ። Ayyee anilleen duraan dursee hedduu na afeeruu keetiif galatoomin siin ja'a. Maqaan koo Mahamud Ali Sayidooti. Ammaaf Bakka bu'aa bakka bu'aa ABOdhaa kan Daalaasi, akka durataa ABOdhaa kan Daalaasi. Gaa wanni har'a asitti wal geenyeef guyyaa waboodhaatii fi ayyaaneffachuudhaaf guyyaa kana asitti wal geenye. Guyyaa waboo kuni 1980 irraa eegaleeti waboon rakkoolee adda addaa kan diinni karaa hundaan diinni Soomaalee Mahammad Ziyaad Barreetiin hoogganamuu fi Mangistuu Hayilamaariyaam hoogganamu diinni karaa karaadhaan rakkoo guddoo keessa dabre. Waboon san boodaa eegaa rakkoo san hunda wareegama qaalii kafalanii keessa dabran booda walgahuudhaan bakka jiranirraa waboon walitti dhufee guyyaa kana 1980 bakka Eelaa jedhamutti waboon walgahee achitti hoogganoonni Adda Bilisummaa Oromoo guyyaa kana murteeffate. Guyyaan kun guyyaa qaalii, guyyaan kun guyyaa gartee irbuu teenya itti haarayoonfannu, tokkoffaa guyyaa irbuu itti haarayoonfannu, irbuu yookiin waada gartee uummata Oromootiif itti gallu waada jechuudha. Lammeeffaan guyyaa kana waboon wanni inni godhu guyyaa kana tarkaanfii boonsaa diinarratti guyyaa fudhatu. Guyyaan kun guyyaa waraanni bakka hunda jiru walitti dhufee gabaasaa bara dabree walii gabaasee, gabaasaa bara dabree walii gabaasee, dhaamsa bara haaraa fudhatee itti addaan bahu. Guyyaan kun guyyaa kana waboon gammachuudhaan kun kubbaa taphataa, kun utaalloo utaalaa, kun gartee weeyduulee adda addaa weeydisaa. Guyyaa kana guyyaa akkanaan waboon dabarsitu, guyyaa kadu'e itti yaadatan, guyyaa ka hafe immoo humna akkatti jabeeffatan guyyaa kana gartee guyyaan kun guyyaa kana jechuudha. በመጨረሻ ለኦሮሞ ሕዝብ የሚያስተላልፉት መልእክት ካሉት እድሉን ልስጦት። Ummata Oromootiif wanni dabarsu, ilmaan Oromoodhaa gartee jaarraa 19ffaa keessa biitti Oromiyaadhaa waraana Abusiiniyaatiin gabroo gartee weeraramte, guyya sirraa kaatee haga irraa Oromoon ajjeefamaa jira, hidhamaa jira, nurraa dhaabbataa hin jiru, qabeenyi Oromoo saamamaa jira, ilmaan Oromoo san biraa hiyyoomaa jiran, biyya ambaatti habaqate biyya ambaatti illee ajjeefamaa jiran, bishaaniin nyaadhamaa jiran. Kuni ilmaan Oromoorraa dhaabbatuudha qaba. Ilmaan Oromoodhaa kana ifirraa dhaabuudhaaf tokkummaan harka wal qabatanii lafaa kaanii irree isaanii jabeeffatanii biyya ifiirratti abbaa ta'uuf osoo gartee hin baqanne diina ifii dura dhaabbatanii biyya ifiirratti abbaa ta'uu qabaniin ja'a. Dhaamsi koo kaniin ilmaan Oromootiif dabarsu kanuma, galatooma. እግዚአብሔር ይስጥ። በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነሽ ስለቀረብሽ አስሊ ኦሮሞ በአድማጮች ስምና በሰይፈ ነበልባል ስም አመሰግናለሁ። አስሊ የሰይፈ ነበልባል ቋሚ ደንበኛ ሆነሻል ማለት ነው። ዛሬ ዳላስ ተገኝቼ የጉያ ሆቦ ቀንን አብረን እያከበርን እንገኛለን። ለምንድን ነው የሚከበረው? መከበር ለምን አስፈለገ? እስኪ Guyyaa waboo wanni kabajamuuf guyyaa gaddaatiis guyyaa gammachuutiis akkaataan inni itti kabajamu eegalamee walqunnamtii waraana addaan cite guyyaa walitti dhufee jechuu bara 81 jechuu. Kanaafuu waraana duula adda addaa keessa dabree han dhume dhumee han hafe walitti dhufee wal qunnamee jaarame saniif kabajama. Ayyaanni kun ayyaana ulfaataadha. Ayyaana hawwareegame bakka bu'u, hawwareegame galmee guddoo irratti bahuu gabaasaan dhaabaa galtu, guyyaa gammachuu jaallan wal agarruutiis, guyyaa itti gaddinuus. Kaan jiru wal arkee han ammoo nu biraa wareegamee Bakka itti kabajanne san adda taane hanu dhaga'amu ayyaana guddaadha. Adda bilisummaa Oromoo hanga xiqqaa gammoojjitti kabajaa turre, har'a ammoo duniyaa guutuu yuunivarsiitoota Oromiyaa keessatti bakkootii adda addatti kabajama. Ayyaana guddaa Oromoon qabdu, bu'aa qabsoo, hambaa qabsooti ayyaanni kun. Ayyaanaan hedduu jaaladhu, naafis ayyaana kanaaf kabajama. Ifjaaruu haa dabre, hoggaa dabre akkamitti dabre, hoggaa kana injifannoo akkam galmeessina, haa ittiif qeeynu, laafina qabnus jabina qabnus haa ittiif qeeynu jechuudha. መልካም አስሊ፣ ስትገልጪ በፊት የተለያየ የሁለት የኦሮሞ ድርጅቶች ነበሩ። ያ የኦሮሞ ድርጅት ዛሬ ወደ አንድነት መጥቶ እናንተ ድርድር ተደርጎ ነበረ በድርጅትና ዛሬ ደግሞ ይህንን ውህደት ከጉያ ሆቦ ጋር እያከበራችሁ ትገኛላችሁ። ቤት ውስጥ የተሰበሰበው ሰው ሁሉ በደስታ ሲያጨበጭብ ነበረ። ምን ተሰማሽ? Maal seete, abbaan haqaa ilmaan haqaa booddee walumatti hafan. Wanni hedduu irraan tana na gammachiise, abbootii tiyyaa, jaallan kiyyaa wajjin dhaaba kiyya tokkottiin dhiisee deeme, abbootii haalaan na guddisan ammoo haalame ta'eettiin itti dhufe. Arraan tana ammoo tokko taanee, arraan tana annaaf hin beeku, arraan tana takka je'ee guyyaan dhaladhee je'eetiin laala. Lamada qaama ce'umsaa jijjiirama shanee jechuu dhiisanii arra dhaabni kun hundinuu arra bakka takka taanee yeroo dhufan naaf jalqaba eegaa mana diinarraa bahe hedduun gammachuu qaba. Dimbaritti illee kabajadheetiin ture, arkeetiin ture. Har'a ammoo bakkaan hin qubadhu waan ta'eef, Daalaas waan ta'eefin se'a, yeroo heddummaannee obboleeyyan kiyya waliif boboonyu arraan dhaladhee guyyaan kun arrarra haanaa lakkaa'amu waan inni reefu irra jechuu danda'e kana. Duraanis ayyaan laallattuutu addaan nu diige. Si gala, ayyaan laallattuun adda nu caccabsee nu jidduu seene. Garuu abbootiin tiyya, hayyoonni kiyya, qondaalonni kiyya, ajajoonni kiyya rakkina san hunda osoo nam tokko jidduun turin akka dhaabni nu barsiise rakkina saniif jidduu harkanii baasanii waliin na deebi'uun, ilmaan Oromooti walitti deebi'uun na qofaaf miti, gammachuu guddaa, injifannoo guddoodha. Baga Rabbiin ilmaan Oromoo nu gammachiiseen jira. Araarri jecha hiree murteeffannaa Oromiyaa ji'u ammallee hin dhumne, itti fufa. Uummanni Oromollee akkasumatti cinaa dhaabbatee bakkaan gahee salphina kana keessaa akka nu bahaniin kadhadhaa jechuudha. አስሊ፣ አመሰግናለሁ ለሰጠሽኝ ማብራሪያ። Galatoomii, ulfaadhu. Tokkummaan humna. Qabsoo tana ni eegalle malee hin xumurre. Keessattuu warra biyya keessa jiruuf sagalee tiyya tana yoo na dhagahan, dhalatee san ta dhumaa jirtu, ta ilmaan habashaatiif ilmaan tippeellaf irra wal dabarsee qalaa jiru, tumsaaf malee irratti hin tumsinaa. Yaa obboleeyyan kiyya, obboleeyyan keessan hin ajjeesinaa, karaa qabsoo teessanii dirmadhaa jeetiin dhaamsa takkittii tana dabarfadhaa. Waan na gaafatteef galatoom. እግዚአብሔር ይስጥልኝ። በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ስለሆንክ እጩ ዶክተር ቴሶ በሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ስምና እንዲሁም በአድማጮቼ ስም ከልብ አመሰግናለሁ። ዛሬ የጉያ ሆቦ ቀን እያከበራችሁ ትገኛላችሁ። ከመድረኩም ሲገለጽ የነበረው ከሁለት የኦሮሞ ድርጅቶች ወደ አንድ ውህደትንም በአንድ ላይ እያከበራችሁ ትገኛላችሁ። ምን ተሰማችሁ? ለምንድን ነው የሚከበረው ጉያ ሆቦ? Galatoomi. Guyyaa waboo waan inni itti kabajannuu fi aadaa waboo kana itti fufnee kabajuun nurra jira. Waraana keenyatu kabajachaa ture. Akka hawaasaatti aadaa sana itti fufnee, miseensonni akka duraanitti dhaaba iddoo lamatti hirame sanarraa har'a walitti dhufnee ayyaana tokko, guyyaa tokko, guyyaa waboo, guyyaa waraana tokko akkasittiin akka dhaaba tokkootti ayyaaneffachaa jirra. Waggaa 12 ol bakka tokkotti magaala kanatti ayyaana kana kabajannee hin beeknu. Yeroo jalqabaaf waggaa 12 keessatti walitti dhufnee kabajannee jechuudha. Kanaafuu waan kun Ayyaana guyyaa waboo ayyaaneffachuu qofa otoo hin ta'in waggaa 12 keessatti namni uummanni wal yaade, miseensonni dhaaba tokko wal yaadanii jaalala isaanii uummata sana isaanii wajjiniin walitti agarsiifachuudhaaf kabajaa waraana isaaniif qabanis itti agarsiifatanii kanan ilaaleen jedha. መልካም፣ ቅድም ስትገልጹ የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ተደብድቦ ሆስፒታል ተኝቶ ይገኛል። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ደግሞ በዛ ተማሪ ስም ሰይሞ ጥቃት አድርሷልና በጠቅላላ ወደ 54 ነው 38 እንደገደለ ተገልጿል። ምን ተሰማችሁ? ቤት ውስጥ ሲገለጽ በጭብጨባና በደስታ ሲታይ ነበረና እንደ እርስዎ ወይ እንደ ግለሰብ ምን ተሰማዎት? ከቤት ውስጥ ምን አነበቡ? Waraanni hawaasaaf dhaabbachuun baay'ee barbaachisaa ta'ee kanan arge, gammachuun uummata keenyaa gaafa kana dhaga'anii gammachuu daangaa hin qabne ibsatanii barbaachisaadha. Waraana jaalannee otoo hin ta'in dirqamneeti. Dirqamnee waraana sana gumaa ilmaan Oromoo dachaa dachaadhaan baasuu qabna jedheetanii yaada. Gara fuulduraatti illee itti fufuu qaba. Uummanni keenyas deeggarsa kana itti agarsiiseera. Barattoota yuunivarsiitii ilmaan Oromoo warra harka nagaadhaan gaaffii ilmaan Oromoo dhiyeessaa jiranii akka tumanii karaa adda addaa mana hidhaatti, karaa adda addaa rasaasaan, karaa adda addaa dhiibbaa irraan ga'anii nama keenya fixaa jiran sana waraanni keenyi gumaa ilmaan Oromoo baasuusaa gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Mana keessaa si'aanni mul'achaa ture kanuma ture jechuudha. Gammachuu guddootu itti dhaga'ame uummata hawaasa keenyatti. መልካም፣ እጩ ዶክተር ቴሶ በመጨረሻ ለኦሮሞ ሕዝብ የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ እድሉን ልስጦት። Hawaasni tokko waraana ijaaruu waan qabuuf ittiin loluu qofaaf miti, bilisummaa isaa eeggachuuf, seera ittiin kabachiifachuuf. Akkuma beekamutti policing power kan jedhamu humna ittiin heeraaf seera ittiin kabajamu, kan jiruu irrattiin oolchu, bilisummaa ofii kan ittiin eeggatani, eenyummaa ofii, aadaa fi aadaa haaraa kan itti dhaloota haaraatti dabarsani, aadaa duriis kan dhaloota haaraa itti barsiifatani, kan ittiin eeggatan waraana waan ta'eef waraanni kun yoomiyyuu itti fufuu qaba. Waraana ijaaruun, waraana deeggaruun hawaasni dirqama isaati. Dirqama kana itti fufuu qabnaan jedha. Kanuman jedha, galatoomi. አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። Galatooma yoo ulfaadhotis. በቅድሚያ ለቃለ መጠየቁ ፈቃደኛ ሆነው ስለቀረቡ በሴፍ ሬዲዮ ስምና እንዲሁም በአድማጮች ስም ከልብ አመሰግናለሁ። ስሞትንና የስራ ድርሻዎትን እስኪ ግለጹልኝ። አሰፋ እባላለሁ። የምኖረው ዳላስ ቴክሳስ ነው። የምኖረው በ transportation ስራ ነው። በድርጅቱ ውስጥ ደግሞ የድርጅቱ አባል ነኝ። መልካም፣ ዛሬ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ቀን እያከበራችሁ ነው፣ ወይም የሆቦ ቀን ብላችሁ ተሰይሞ እየተከበረ ነው ያለው። ከመድረክ ላይ ስትገልጹ ሁለት የኦሮሞ ድርጅቶች ተለያይተው የነበሩት ውህደት ፈጥረው አንድ ላይ እያከበራችሁ ነው። አንድ ኦነግ ነው ያለው፣ ሁለት የኦሮሞ ድርጅት ከዚህ በኋላ የለም ብላችሁ ገልጻችኋል። ምን ተሰማችሁ? እዚህ ላይ በጣም ታላቅ ደስታ ይሰማናል። እንደሚታወቀው የኦሮሞ ሕዝብ ትግል የረጅም ጊዜ ታሪክ አለው። ለኦሮሞ ሕዝብም ከፍተኛ የሆነ የትግል ውጤት አስገኝቷል። በመካከሉ ግን በነበረው አለመግባባት ለትግላችን ጊዜ መራዘምና ለጠላቶቻችን ጊዜ ማግኘት ረድቷል። ዛሬ ግን የድርጅቱ አንድ ላይ ሆኖ ለአንድ ዓላማ መታገል እጅግ የላቀ ደስታ ተሰምቶናል። መልካም፣ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር በተለያየ ቦታ ላይ ጥቃቶችና እርምጃዎች እየወሰደ ይገኛል። እናንተ ደግሞ ቅድም ስትገልጹ ቤት ውስጥ የነበሩት የተሰበሰበው በደስታ ሲያጨበጭብና ሲደሰት አይቻለሁ። በአሁኑ ሰዓት የኦሮሞ ህዝብ ትግል ወደፊት እየሄደ ነው ብላችሁ ታምናላችሁ? በእውነቱ ትግሉ በከፍተኛ ደረጃ ወደፊት የተገሰገሰ ነው ያለው። አንደኛ በየጊዜው የግንባር ኃይሎቻችን ወይም የተዋጊ ኃይሎቻችን በጠላቶች ላይ የሚያደርሱት ጥቃትና የሚወስዱት እርምጃ፣ ሁለተኛ ህዝቡ ዛሬ በከፍተኛ ደረጃ የድርጅቱን የትግል ዓላማ እየተከተለ ባለበትና በአንድ ኃይል፣ በአንድ ዓላማ፣ በአንድ ጉልበት አንድ ላይ ለመስራት በተንቀሳቀሰበት በአሁኑ ጊዜ የሚገኘው የትግል ውጤት ከትላንትናው የላቀና የጠለቀ የትግል ውጤት እንደሚያስገኝ በተስፋ እናምናለን። በመጨረሻ ለኦሮሞ ህዝብ የሚያስተላልፉት መልእክት ካሎት? ለህዝባችን የምናስተላልፈው በተለይ በሀገር ውስጥ ያለው ህዝባችን በጠላት እጅ የሚደርስበትን ጫና፣ የሚደርስበትን ሰቆቃ፣ ግድያ፣ ግርፋት፣ ስደት እና ዝርፊያ በከፍተኛ ደረጃ የሚያሳዝንና የሚያሳስበን ስለሆነ ለዚህ የትግል ውጤት ህዝቡ አንድ ላይ ተነሳስቶ ውስጥም በውጭም አንድ ላይ በጠላቱ ላይ ድል ለማቀናጀት የሚያደርገው ትግል መፋፋም እንዳለበትና በከፍተኛ ደረጃ በአንድነት መታገል እንዳለበት ጥሪውን እናስተላልፋለን። በድጋሚ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። በጣም አመሰግናለሁ። አድማጮቻችን እንግዲህ በፕሮግራማችን ዘና እንዳላችሁ በማመን ፕሮግራማችንን ደግሞ ልናጠቃልል ግድ ይለናል። ምክንያቱም ሰዓታችን አለቀ፣ ደቂቃዎች ይቀሩናል። አዎ፣ በቀሩን ደቂቃዎች የአሸናፊ ዮሐንስን ዜማ እንጋብዛለን። ሂሳብና አወራርድ እያለ ይመስላልና ይህን እንግዲህ ለኦሮሞች እንተዋለን። አድማጮቻችን እንግዲህ በፕሮግራማችን እዚህ ላይ እያበቃን እስከ ሳምንት መልካም ሁሉ እየተመኘንላችሁ ቸርን ሰንብት። ሰላም። Korma guduru, Oromoon gootuma jiru. Leenca koo ka'eera, baala goshommi. Oduun kee ga'eera, baala goshommi. Polisoo ka'eera, baala goshommi. Oduun kee ga'eera, baala goshommi. Goddaa waluun kuree, baala goshommi. Sobee waluun kuree, baala goshommi. Baala dammacheessee, baala goshommi. Baalee wal balleessee, baala goshommi. Salaaleen si marsee, baala goshommi. Dhaamsa si dabarsee, baala goshommi. Dirree keessa fiigee, baala goshommi. Leenjiree gadiigee, baala goshommi. Oo baala goshommi, ari'ee wal goba kormi. Oo baalo atara, ari'ee wal taratara. Ari'ee, ari'ee, ari'ee. Maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannoon. Maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannoon. Maali jirruu jirruu nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Maali jirruu jirruu nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Meerre bokkuun keenya kan qawwee fakkaatu. Meerre loltuun keenya kan asii wal waamtu. Rasaasaaf shubbisa sinnaara kuttatee leenci fiigaa jira. Eeran sarara jetti maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannu. Maali jirruu jirruu nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Kormi. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Oh baalo atara ari'ee wal taratara. Oh baala atara ari'ee wal taratara. Oh korma guduru Oromoon gootuma jiru. Oh korma guduru Oromoon gootuma jiru. Leenca koo ka'eera. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Oduun kee ga'eera. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Polisoo ka'eera. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Oduun kee ga'eera. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Goddaa waluun kuree. Oh baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Sobee waluun kuree. Baala goshommi baaru dammacheessee. Baala goshommi baalee wal balleessee. Baala goshommi salaaleen si marsee. Baala goshommi dhaamsa si dabarsee. Baala goshommi dirree keessa fiigee. Baala goshommi leenjiree gadiigee. Baala goshommi oo baala goshommi ari'ee wal goba kormi. Oo baala Ari'ee wal tarattara. Ari'ee ari'ee ari'ee. Maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannoo. Maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannoo. Maali jirru jirru nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Maali jirru jirru nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Meerre bokkuun keenya kan qawwee fakkaatu. Meerre loltuun keenya kan asii wal waamtu. Rasaasa shubbisa sinnaara kuttate leenci fiigaa jira. Qeerransa rajjete maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannu. Maali sayyoo sayyoo gootarraa akka bareeddu hidhannu. Maali jirru jirru nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru. Maali jirru jirru nu walii gaaddisa yoo wal bira jirru.